Jireenyi qaalawee jira. Qaalawiinsa jireenyaa qusachuuf ammoo shaayiillee haala kanaan xiqqeessitanii buufachuu qabdu. Mirgaan dhunna. Mirgaan waan galluuf mirgaan baanee mirgaan galla. Kanaaf sukkaara hin qabu. Sukkaara ammoo yeroo fayyadamtan akka barumsi kennamaa jirutti firee takka takka firee takka firee takka maankaa irra buustanii firee takka firee takka qofa maankaa irra buustan sana qofa haala kanaan firee takka qofa isin mul'ataa? Firee takka jechuudha. Firee takka buuftan maankaa as keessa firee takka buuftanii firee takkittii tana ammoo shaayii keessa buuftan. Jireenyi waan qaalaweef sana booda ammoo hin kurattan. Kanaan dura ka sukkaaraan dhuguu qondaala mootummaa qofaa amma immoo qonnaan bulaan illee namni hundinuu ittiin dhugaara. Kanaaf sukkaarri biyya keessaa dhabame. Kanaan dura shaayii qofaan dhugan Itoophiyaa keessa sukkaara amma xallaan illee sukkaaraan dhugamaara. Wanni hadhaa'u wanni adda addaa marrinuu jedhu akkas jedhaaranii heexoon illee sukkaaraan dhugamaara jechuudha. Atta guddatu. Atta guddatu sukkaara yeroo fayyadamtan firee lama. Firee lama qofa fayyadamuu qabdu. Ammas haala kanaan fudhattu. Haala kanaan isin mul'ateemi? Firee lama. Firee lama qofa sukkaara firee lama shaayii godhachuu qabdan. Jireenyi qaala'ee jira. Akkas gochuu qabdu. Like, share, subscribe. Kuush Tube.